Namatti quba qabdu, ofis quba qabaadhu. Kaleessa obboleettiin keenya Ganniin boo'aa turte. Gannii faana boo'aa turre. Har'aan tana Tigeen boo'aa turte. Tigee faanas ni boonya. Garuu Tigee Ganniit akkas godhe. Gannii Tabiluutu akkas godhe. Akkas godhe jechuurraa duraan dursa waan irratti odeessinu sana osoo beekne anaaf akka kiyyaatti gaariidha. Namatti quba qaburra of quba qabaachuun waan gaarii natti fakkaata. Sunis obboleetti kee, kunis obboleetti kee, adda footee hin laalin. Walumatti waan rakkina jidduu jiru namni furu ni jira. Aanaa Oromoo koo nagaarree hin dagannee, nagaa fi jaalalli Waaqayyoo lafa jirtanitti isiniif haa ta'u. Seenaa keessan subscribe, like gochuuf hin dagatinaa. Waa gaarii hojjedhaa, waan gaarii dalagaan dhaamsa koodha. Nagaan keessan bakka jirtanitti isiniif haa ta'u. Viidiyoo faana turtii gaarii godhaa. Like, subscribe gochuu keessan hin dagatinaa. Oromoo koo oola bulaa. Biyya ormaa jira. Itoo lubbuudhaan si dhabuu dandeenya malee duutee siif boo'uu hin barbaannu. Rabbiiti waan si rakkise tokko nutti himadhu. Lakki Dhugaan si lubbu wanni jedhaanii. biraati ana wanni biraa wanta kana muudate beektaa, ana Gammee, Gannii, numa sadii, nu sadeen keessaa Gammee gaa yeroo duraanis akkuma isheen agartan kana nu guyyaa gaaf takka wal lolleetti hin beenu, walittis buunee hin beenu. Yoo walitti illee buune akkuma san deebinee wal araarsina. Galgalee ganama yoo wal lolle ganama wal araarfanna deebinee. Takkaa Gammeenis walitti bu'ee hin beeku, madaam miti atanaa illee walitti bu'ee hin beeku. Ani bakka nama jaal akkuma isin jaalattan kana uummanni Arabaa kunillee na jaalata. Garuu guyyaa kaleessa arguu dandeessanii live seenanii turre. Yeroo takka viidiyoo wayii hojjannee akkan taphannee bilbila wayii Gammeen naa bitee, bilbila sanuyyuu bilbila kana wannoo makiinaa gubbaa kaa'ee kan akkana utuma jennee faarfannaa wayii faarfannoo, achiin booda Gammeen hin dandeema jee jarjaree deemee, bilbilli kun makiina wayii deeme deemee lafa dha'ee bakka inni bu'e hin beeku bilbila kana. Garuu nu sadeen jira, Gammeen makiinaa seenee yeroo sanitti bilbili Ganniitis makiinaa gubbaa jira. Ganniinis bilbila sii makiinarraa fudhatte, kiyya immoo achumarra jira. Makiinaa kana achi siqee deemee jarattiin namitti narratti bilbiltee, namitti narratti bilbiltee, bilbila kana makiinarra kaayee achi daqiiqaa takka siree taan daqiiqaa 5 oduu turre Gammeedha bilbilee, "Gammee, bilbilli kan koo makiinaa kan keessa jira," jennaan, "Tiijee maal agarri makiina irratti, ani akkamitti makiina irratti arga bu'uu danda'a?" naan jee. Ani immoo yeroo saniif kaadhe tan daqiiqaa 5 oduu turin karatti bahee tan hin bu'a, silaa lafatti bu'a makiinaan osoo lafatti bu'a jee tan achiin booda horan deebi'ee ilaalu hin jiru. Makiina bilbilli kun hin jiru. Ganni wajjinis lafa deemne, "Ganni, bilbilli kan koo akkamitti aduu konkolaataa keessa jiraatatti hin bu'a, akkamitti lafatti bu'a?" jennaan, isinis bakka lafatti bu'uu dandaatiiti maal gootaree dhiisi naan jette. Anis immoo jarri Arabaatis obbo natti bilbilanii tiijiin badda jedhanii makiinadhaa dhufanii yeroo sanitti bakka natti wacanii makaana dhukkubsanii, kun sobdi baduuf taati jedha, kun kaan goote, bilbila fidde, nama fidde, maalii goote, akkana goote, baduuf taati, ijoollee wayii fidde, dhiira wayiitti bilbila kennite akka ta'e tayyanii keessa na miidhanii natti caancaanii bakka bichina oole. Yeroon boo'ee viidiyoo hojjedhu sun halkanii bakkuma deemuu wallaale. Bakka maaliif hin jarattiin SIM card cufe, bilbili kan koo cufame yeroo ta'etti, maaliif bilbili kan kee cufama, maal akka ta'uuf makiinaa namaatti irra gootas, jara kanas akka maal ta'u walitti dhuftan nu kasiisee, sin ijoollee keenya bira, ijoollee san biraa deemtee akkamitti jara kanaa walitti dhufte, akkamitti immoo makiinaa kana bilbila kana makiinaa gubbarra goota, yoo makiina irra kaa'ee hin bu'aa, akkamitti argamuu dhaba bilbilli kun? Jarattiin dhirsaamniitiidhaan bakka na cinqan yeroo saniif baay'ee na cinqan. Ani kan kana walitti qabadhee tan miira keessa galee boo'e. Amma uummata keenya wanta jiru kunoo akkasitti ifa gootee jirti Tigeen na Ganniinis Tigeenis balleessaan qabanii. As biratti ani akkan ilaalutti jarri Tigee itti dhufanii, maaliif jarri kun dhufanii, maalidhaaf, gaaffiin isaanii sirriidha. Aaran unkaan ammana dhiisitti waan xiqqoo argannaan hin beektu waan ta'eef, wanti isin obboloota kanarratti faraddanii obbolaa kana lamaan wal gidduu seentanii walitti buustan hin jiru. Obbolaa kana yoo isiniif danda'an walitti haraarsuu, yoo isiniif danda'an walitti deebisuu, wal gorsuudha malee walirratti kaatanii wal adabuun, walii ebeluun ol kaastanii ebeluun gadi buusuun waa tokkorree furmaata hin kennu. Dhaamsa kiyyadha. Yaada Ganni immoo itti fufa. Naati. Ishiin ana kanaa ol naaf hin gootu. Anaaf ishiin kanaa ol ishii ol hin gootu. Ani ishiin abdadhee dhufee bar bakka dhufe. Maal inni kun? Ganni adaraa haadhoo koo, adaraa dhiisi. Adaraa dhiisi. iPhone miti bara. iPhone namni birrii 100,000, 200,000 bituu miti. Birrii dirama takka qaba. Silkii birrii dirama takka caalleef ana. Ganni koo dhiisi, Rabbiin sodaadhu, Rabbiin sodaadhu, dhiisi, keessaa baasa. Dhiisa adaraa maaloo. Waa'ee Gannii fi waa'ee Tigee yoo dubbatan baay'ee Ganni koo dhiisi, please, waan hin fakkaanne namni si hubata, kun maqaa kee si hin balleessu, dhiisi bakka. Silkii. ገዛላታለሁ በእውነት። የኔ ነው የሚቀረው። ክየን ነተፈ ክየን ነተፈ ረብ ስልክ sadarkaa kanarraa wal geenyaa naaf ishii bilbilaaf jennee sadarkaa kana wal geenye እኔ ብሞት Kuni dogoggora bakka isheenis hin dhiifti atis hin dhiifti obbolaa waliiti dhiisi please. Bakka ganni atis bilbila ati በቃ waan hundumaa oli ati ትበልጫለሽ። አንቺ ከስልኩም ከብሩም ከምኑም አንቺ ትሻያለሽ። ገባሽ አይደለ? እሷ የምትሆን እንደዛው የሰው ህይወት እኮ አይደለም ስልክ። እህታማሞች ናቸው። Obbolaadha waliif obbolaan waliin immoo akkasitti waliin fokkisiisu. Maaf wal fokkisiifna? Adaraa ijoollee keenyaa maa wal fokkisiifna? Jettee jarri immoo kana lamaan jidduutti itti dhufanii jarri lachuutu dhugaa qabu. እና Oromoo koo walirratti hin laalinaa, walirratti hin duulinaa. Dubartoonni immoo jala seentanii acabacabdan adaraa keessan dhiifama siniifaa godhu duubatti deebi'aa yaada xiinxalaa hubadhaa dhaamsa kiyyadha oola bula. Seenaa mana namaa ni beektu, seenaa biyya ormaa ni beektu, biyyi ormaa maal akka qabdu ni beektu, haati ormaa maal akka qabdu ni beektu. Haadha ormaa sana jalaa rakkoo biyya sanaa keessa baatee dhufte har'a immoo Oromoo bira hin jira oomaan ta'u abshiir nama naan jedhu bira gahee jira jettee ganniin dhufte isinitti baqatte. Isin immoo har'aan tana itti kaatanii akkas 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 ila Oromoo mucayyoon kun gammee isaammatte biree isaammatte hundumaa haammatte obbolummaadha jaalalumaadha eessaa akka baate hin beektu ibidda maalii keessaa akka baate hin beektu. Kanaaf Oromoo dhaamsa koodhaa walirratti kaatanii ebeluu dhungattee ebeluu hammattee dhaabbata buufata xiyyaara keessatti akkana ta'anii waan barbaadanaa ta'an obbolaan kun wal argatanii gammachuu isaanii karaa barbaadan ibsachuu ni danda'u. Anis borus anis atis boru anarree mudannoon akkasii na mudate mudannoon akka ganni kun anarree na mudateera mudannoon akka tigisti kana sirreessi mudateera. Kanaafiyyuu Oromoo mudannoon akkana biyya ormaa keessatti nama mudata. Haadha ofii bira miti kan jiru namni obboleessa ofii bira miti kan jiru namni kanaafiyyuu dhaamsa obbolummaa walii dabarsuu wal gargaaruu rakkataa gargaaruu ganniidhaafis hojii barbaaduu tigeedhanis abshir ani siif jira bakka wanti kun bilbilli keessii bitamaa duras gammeetu naa bitee jette bilbila sana akka odeeffannoon jirutti jechuudha. Har'as immoo bilbilli sun ni bitama. Ganniinis immoo hojii argatte guyyaa tokko kan kana caalu surprise ishii gochuu dandeessi. Kanaaf wanti isaan lamaan jidduu isin seensisee too ijoollee kana lamaan jidduutti waan biraa nama dubbisuu hin jiru takkuma irra jechuudha. Akka dhaamsa seenaa yuutuubitti jechuudha. Kanaaf hundi keessaniyyuu wal dhaggeeffadha. Keessattiyyuu dubartoonni social media irra galtanii gannii gad buustanii tigee wal baastanii tigee gad buustanii gannii gadi buustan dogoggora guddaa hojjechaa jirtu. Dogoggora keessanirraa of sirreessaa. Yaada gaarii qabaadhaa. Boru seenan isin gaafata. Miidiyaa keessan qabdan irratti waan gaarii dalagaa, waan gaarii hojjedhaa, waan gaarii dalagaa, waan dhageessan, waan argitan irratti dhaabbadhaati. Maaliif ta'e wanti kun jedhaa oola bulaa diban.